email account create godhachuuf maqaa barreessitee sign up yoo tuute gaasitti fakkaata miti dhugaan jiru kanaa miti. Setting murteessaa ta'an baay'eetu jira. Settingiidhaan kanneen ni sirreessu taanaan email duraan fayyadamaa jirtullee ta'e yookaan email haaraa yeroo create gootullee ta'uu danda'a. Settingiidhaan kana hin sirreessitu taanaan gaafa bilbilli kan keessi jalaa badee yookaan immoo gaafa bilbila kan kee jijjiirtu akkaawuntii kan kee guutuu dhabuu dandeessa. Kana jechuun lakkoofsa bilbilaa namoota bilbila kan kee irraa qabdu, suuraalee ati bilbila kan kee keessaa qabduu fi Facebook dabalatee TikTok, Instagram akkaawuntii pilaatfoormiin hundinuu kan email akkaawuntii kanaan baname dhabuu dandeessa jechuudha. Kun akka hin uumamneef jalqabumarraa email akkaawuntii jabaa lubbuu qabu wayii akkamitti akka create goonu isin agarsiisu. Hayyee mee gara tutorialaatti adeemnu jalqaba setting keessa seentanii bakka backup jedhu kana tuqxanii ergasii ammoo manage account jedhu kana yeroo tokko klik gootanii san booda akkaawuntiin jiru akkanatti haala kanaan isinii dhufa. Jala kana gadi buutanii add account bakka jedhu kana yeroo tokko klik goonu. Ergasii akkaawuntii nuti add godhuu barbaannu nuu fida. Kana keessaa maal filannaa? Google kan jedhu filannaa jechuudha. Gmailin Googleedhaan walitti hidhama waan ta'eef. Klik goone yeroo tokko asirratti. Ergasii haala kanaan gara fuula email irratti create goonutti nu geessa. Ergasii amma yoo email qabaanne gubbaa kanatti email or phone kan jedhu kun yoo email qabaanne email galchina akkasitti haaraa ijaaraa jirra waan ta'eef gadi buunee create account kan jedhu kana ka jalaa kana klik goona jechuudha yeroo tokko isa kana kinoo. Kana keessa ammoo for my personal use jedha. Fayyadama dhuunfaatiif kan jedhu kana filannaa jechuudha. Akkanatti maqaa nuuf fidaa jechuudha. Gubbaarratti first name jedha. First name kana hin galchina maqaa keenya yookaan immoo maqaa biraas ta'uu danda'a. Maqaa emailatti banachuu barbaannu jechuudha. Mee fakkeenyaaf Abduu jennee alaallume. Surname kun ammoo optionalidha. Yoo barbaanne galchina yoo barbaanne dhiisuu dandeenya. Mee haa galchine ilaallu. Ergasii next jennaani. Ergasii haala kanaan nuuf fidaa. Basic information kan jedhu kun enter your birthday and gender jedha. Guyyaa dhaloota keetiitii fi saala kan kee galchitaa jedha. Jalqaba kanarratti ka jalqaba day ka jedhu kanarratti guyyaa dhalanne galchina guyyaa jechaadha guyyaa qofa. Fakkeenyaaf 15 jennume. Kattaan ammoo month ka jedhu kun ji'a keessa dhalanne galchina jechuudha. Mee kattaan ammoo year bara keessa dhalannedha. Bakki maaliif barbaachisa isin fakkaate booda yoo akka tasaa paaswordii dagattanii maal taatanii keessaa baatan isin gaafachuu danda'a email. Fakkadaan kun ammoo gender ka jedhu kun saala yeroo tokko klik goone haala kanaan nu fida. Dhiira yoo taatan meelidha. Dubartii yoo taatan ammoo female ka jedhu san wanni jettanii male ka jedhuun adeemu meeni. Haala kanaan akkanatti addaan babbaasanii beekuun bareeda. Gaafa paaswordii dagattan maal isin gaafachuu danda'a waan ta'eef akka isin ta'ee mirkaneeffachuudhaaf jechaadha. Next jennaan amma yeroo tokko. Ergasii haala kanaan email keenya akka itti mul'atu nuuf fidaa jecha. Kana keessaa filan. Ka gadii kun ammoo yoo barbaanne ofii keenya barreessinee haala itti nu dhufa haala kanaan akka dhufuu barbaanne itti barreeffachuu dandeenya. Mee marattuu ka gubbaa kana wajjin deemnu. Next jennaan yeroo tokko. Amma passwordii itti galchina jechaa jira. Passwordii jabaa itti galchuu qabna. Create a strong password jedha. Lakkoofsaa fi qubee maal wal keessa galchina. Jabaa akka ta'u jechuudha. Mallattoolee maal itti dabaluun bareedaadha. Inni yoo sirra suggest godha wantoota kanatti dabaluu jechuudha. Passwordii jabaa akka itti godhannuuf. Ergasii next jennaani. Haala kanaan email keenya nu fidaa jechaadha. Ergasii gisee tokko next jennaani. Kun seerota isaatii ol harkisne yeroo tokko. I agree jedhu kana klik goone yeroo tokko akkanatti email keenya create godhamee jira jechuudha. Keenoo akkaawuntiin nuti create goone haala kanaan dhufaa jechuudha.